Irraan baatanii. Akkam ta'u deemta kophee fiddee? Irraan baatanii. Waanuma kophee hin xumuu deemta? Sii miti. Isa namni nama barbaadu. Laal, ani mucaa kiyya kana wajjin safaaxaan Ayyaan fadhu. akkamittiin si Tamaam, waliin gala? si hime duraanis. Si waliin Ani mucaa kiyya kana wajjin Ani- safaaxaa takka hin fadhu. Booyi. Ammoo nama hunda Ana moo? Ana moo? sii miti. Ni haasa ni ana. Ayyaan ati nan beektu. Si beekuun akkam? Tolchitee nan beektu. Si beekuun akkam? Ani tun nama meeqa cicciibsitee jirti. Inni itti ida'amuu qaba. Erga dadhabe ati immoo qobsoo fi gaddisi. Oromummaa Ani ilmoo guddifadha. Ilmoo guddifadha. Yaaddoon na daddarbinan. Qabeen kana qaba itti. Jaartii naa gadhiisin jekoo. Jaartii naa gadhiise akka reefu san beeka. Oromummaa ati wallaalte. Yaaddoo. Yaaddoo. Jeeftee yaaddoon. Hoo malee ajjeesin. Gadi baasii. Gadi baasii nadhee kana. Yaaddoo sabaa. Nadhee dubartiidha kun. Saba inni bar waan Kun badii. dubartii. Meena dhageeffadhu tasgabbaa'e. Inni badii takka hin qabu asirra maal keessa quba qaba. Badii akkamiin qabu? Akkanumatti hin qabu maal quba qaba inni? Maal ta'uu maal haadha isaa barbaadaa dhufe inni as. Mana isaati ree. Maal barbaada dhufe? Mana isaati ree. Gadi beeka. Yaaddoo. Gadi beekne. Yaaddoo tasgabbaa'e. Namni atis daa'ima guddifata tamaa amanis ilmoon guddifadha. Namni Gadi jaalatee baasi, shaakila gadi seenu hin jiru. Taa'i yaaddoo. Taa'i afaan tokko dubbannaa ol faamnaa taa'i. Gadi baasi meema. Kana hunda ka dalayte jaartii kee dogongora. Jaartii keeti badii jaartii teetiiti. San gubbaan immoo ani gaafadhee adda baafadhee. Amma haasawa kee hin barbaadu bara. Haasawa kee Haasawa kee hin hin barbaadu. Ati humnaan deemtaa ree. Gadi baasi ka. Akkam taatee hin gabbaase mee. Niin agarsiisa. Agarsiistee ati bar tolli hin jiru. Ilma namaa namni nama ajjeese lubbuu namaa baasee ka taa'ee nyaatu hin jiru. Daa'ima keessan maa taphachuu feete? Ilmaan kee abbaa malee guddisuu maaliif barbaada? Nama gadi bahi. Dhiira dhiira si jedhanii gadi bahi. Yaaddo. Ati dhiiraa gadi bahi. Ati kabajaa namaaf hin qabdu. Eenyuuf kabajaa? Ati. Ilma namaatiif kabajaa Jechuun qabdu. deemaa mana keessanii galaa isin jedhanii. Mana keenya maal gallaqa waan keenya jaartii teetirraa nuuf futee galla siin jennee maali ati wanni humnaan deemtu. Deemaatii kallattii jiruun isii gaafadha. Kallattii Mana jiru maal kanarraa sii nurraa gaafadha ba'a. asin nu kan nurraa fudhattee deemte. Mana kanarraa nurraa gadi ba'a. Ilmaan kiyyaa waliin deeffadhachuu jirtaan waliin deemtee qabeenya keenya Narraa nurraa ba'a fuuta nuti hannaas hedduu boo'ee dhufne. Narraa baha. Narraa ba'a. Ee, Maal narraa jechuudha ba'a. narraa ba'an? Narraa baha. Akkam? Akkamiin ba'a. ba'a? Namni qabeenya mana namaa fidee namarraa ba'a? Narraa baatan immoo. Maal jechuu barbaadda? Tasgabbaa'ee namni waa hanga nuti si kadhachuu jirru kana sitti haa dhaga'amu. Narraa baatan immoo. Akkam ta'u deemta kophee fiddee? Narraa baatan. Waanuma kophee hin xumuu deemta? Sii miti. Isa namni nama barbaadu. Kalaas wal tumtanii ni deema. Natu miti, ati illee natu miti. Ani maasituma. Natu miti. Adda isin qabu jira malee maasitumaan. Gadi baasi qaama. Irraa bani ka. Tasgabbaa'ee yaaddoo maal irraa banaa ni ifa. Bani ka. Bani ka. Yaa'iin gootu. Bani. Bani. Lubbuu namaa ba. Waan tanaan sabate. Tanaan sabate. Ilma guddifata gurbaa namaa. Akka Oromootti akka dhalattis akka wanni takka hin dhufne ati wallaalta. Hin taphatin. Waan tanaan taphatin lubbuu namaa baasu waan tanaan taphatin lubbuu namaa baasu. Na jala dheessita. Lubbuu namaa waan tanaan taphatin. Oromummaa Waan tanaan taphatin ani ilmaa guddifata ilmaa kiyya abbaan qabdu. Ani ilmaa guddifata ilmaa guddifata yaaddoo na daddarbinan. Qabeen kana qaba itti simba. Achi bahi. Eessa? Achi bahi. Achi iddoo Qabeen kana qaba itti simba. Aboo isi ilmoo qabdu nana jeesina ilmoo guddifadha. Kanaa bahi. Nagadiisa hayaatto nagadii na Ayyaana. ilmoo guddifadha obboleessa kiyya rabbi sodaadhu. Gattaa yaa. Gattaa. Miilaan si cabsaa gattaa. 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 Hai ati anuma jeesuu irraa qabda malee addoo Si beeka. ajjeesuu miti. Kana mataan bakka isaa. Gattaa si jedhu. Aboo gattaa. Anuma jeesuu yaada qabda anuma jeesa kanumaan ajjeesee. Wallahi lallaa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Gattaa yaa. Gattaa si jedhu. Gattaa. Yaaddoo gattaa. Hoo gattaa. Gattaa si jedhu. Gattaa. Jaarsoo gattaa'e. Yaa Allah. Shahadu Allah. Gattaa'e. Aboo gattaa'e siin jedhe. Gattaa'e. Jaartii gadhiisi. Jaartii sii gadhiisi. Jaartii naa gadhiisiin jekoo. Jaartii naa gadhiisi akka reefu san keessa. Oromummaa ati wallaalte. Yaaddoo. Yaaddoo. Tolchitee. Uff waan birootu na qabate. Kunoo baay'ee agartaa waan kan nuti keessa jiru. Dubbii akkam keessaan seenee yaa hundi. Ayyaan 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 maaluma taate yaa ayyaan. Ani dubbii ajaa'ibaan na qabate yaa ayyaan ayyaan yaa maaluma na qabachaa jira ayyaan. Yaa Oromoo dubbii ajaa'ibaa keessaan seenee ayyaan ayyaan maal taate ayyaan oljii lubbuu oljii. Ijjeeftee yaaddu. Hoo maal ajjeesin bishaan kana ati numa jirtaa hoo bishaan fitti qabi bishaan. Bishaan maaliif qaba yaaddoon ijjeeftee gurbaa Hin namaa? ajjeefne bishaan fitti qabi. Si. Eessa jira? Waan jiran waan taane wanni ta'e takka illee hin jiru. Yaaddoon ijjeeftee hin jee gurbaa namaan ijjeeftee ilmoo guddifadha. Mee eessa jira ree? Dhiisi nurraati. Dhiisi nurraa hin Waa hafu. yaadduu irraanfadhu. Akkam? Ati maan tana Waan akkamiin ta'a? lubbuu hin yaaddayin. Waan hundi wanni dhufe hundi ni dabra wanni yaaddu itti takka hin jirtu. Gurbaa namaa isa keessa hin jee bara isa keessa yaaddoo. Bishaan hin fadhu gurbaa namaa isa keessa yaaddoo isa keessa. Yaa'ii dhiisi yaa yaabuu. Ruuhii jechuudhaan miti ayyaan. Gurbaa namaa isa keessa hin jee. Gurbaa eessaan keenya kalaas mana kana seensisee itti cufeetiin jira. Ni jeeftee. Hin ajjeefne. Laalaa bani. Bani ni laala. Ayyaan dubbii biraa nutti Bani kaasee. gurbaa namaa ni jeeftee ni laala. Mucaa wanni hin ajjeesin jiru. Maaliif itti cuftaa? Ati lafa looyinyaan ifii fiigee seenittiin cufe kalaas. Ni laala haa ni laala haa fayyaa qabaannaan ulaa bani haa ni laala. Maal laalta? Gurbaan laala. Ayyaanati hogguu maaliif rakkoo naan barbaadda? Ati rakkoo siin barbaada haa akkamiin namni lubbuu namaa baasuuf lubbuu fudhatee dhufa. Lubbuu namaa baasu. Bani haa ni laala bani haa. Ayyaan lubbuu yeroo hunda rakkoo rakkoo laala. Rakkoo shugutii bitatee namni kamiin mana namaa namaa dhufa nuu dogongora Bitatee hojjetee. miti ani niin qaba jiru niin qaba. Dur qabaattu gurbaa namaatti mana namaa bitatee namni shugutiin namatti hima. Hangaan an kadhadhe beektaa? Amma seerri yoo seerka sindiisu bar haga feete kana Seera dhufa. maalii ati haasofte seerri namni. Waa ajaa'ibaan na qabate. Ayyaan bishaan kana fitti qabi. Bishaan fitti hin qabu gurbaa namaan. Ayyaan Namni akkamitti yaa'ii namni Rakkoo akkamitti shugutii bitatee lubbuu namaa seera alaa bar. Ani bar wanni si biraa deeme fayyaan. Boo. Ni jirtaa yaaddoo. Miti qulfii dhaabbana. Ayyaan. Yaaddoo miti qulfii dhaabbana. Ni jirtaa alhamdulillah. Ati yaabamaa Isaa mee deemnarraa. Taayisaa dhumatee. Mee deemta isaa wanni dhumatee hin jirtu deem. Ayyaan. Mee wanta shayitaana deemtuu sanaaf godhadhuuti. Deem. Eessaan Dhimma deema? kiyya anaa seenee anaa fida. Asi si dhiiseetiin deema? Ee, deem. Qabeenya kiyya hunda si dhiisee moo? Qabeenya. Ayyaan ati sammuu godhadhu. Ani hogguu sitti himutti hin jira. Ati na dhaguutti hin jirtu. Ani yeroo jalqaba waliin teenye wanni kun. Mee gad deebisee anniin sodaadhaa colaan lololaa keessa kaayyadhu. Rakkoo fidaa siin jeetiin jira gara. Rakkoo akka fidduus lafa jala sitti Deema iyyee Ati eessaan deema? Deem Ani kaayaa eessaan akkamiin deema? taani yaa rabbii kiyya. Lubbuu akka taatu. Yaaddoo. Deem. Natti ol hin baasin. Natti ol hin baasin. Hadaraa heeraa hadaraa seeraa natti ol hin baasin waan tana. Ayyaan haasoo akkana. Boo Yaaddoo. Yaaboo yaaddoo gattaa'e. yaadduu yaadduu jechaan waliin ayyaan. Yaaboo. Ani Gurbaan namaa ilmaan guddifata. Ilmaan dila san qaba garteemi. Fudhadhu shayitaana deddeemtuun tanaas deem. Ani hangaan kadhadhe yaaddoo beektaati. Kadhattee kadhachuu baattee deemamu. Duba lubbuu ani. Deem. An bar rakkoo booda rakkoon akka jirtu nama beeku bar. Ni beektaa mi deem. Ee. Anaa fedhatee anaa waan kiyya fixatee irraa fudhataati jaartii haa Waan tokko kee godhu. kamii fixatta? Deem kaan irraa shayitaana deemtuun fudhadhu irraa deem kaa rakkoon hin naqinii Atoo deem asii kaan deemi. ilmoon guddifadhaanii. Atuu asii deemii yaa'in irraa dhiisi. Ayyaan ati kottu waan takkaan si gorsaan. Ati yeroo hunda waan an siin jiru lubbuun na dhagaan jirtu. Ani nama rakkoo boodaan rakkoon ni jirtii beeku. Ni beekta. Yeroo na si dhiisee deeme. Haa hin deemini amma. Waan hin deemeef hin Wanni qaba. akkana fidachuu deemte haa lubbuu namaa baasuu deemte haa shayxaana fidatee namni kana dhufa. Dhufte gaa rakkoon hin dusan tana. Rakkoon tanaan achitti hafte hin jiru. Haa deem fudhadhuu deem. Eessaan de ati hoo? Annaa fixattee dhufa waan kiyyaa deem. Fidi qulfii irraa bana. Qulfii maal irraa bantaa? Gurbaa namaa nutti hin ajjeesin. Tamaam ilmaan guddifata gurbaan kun. Lubbuu ati nama- Shayxaana deddeemtuun tanaa Mootummaa mataa- nurraa gad deebisiiti. Ani jaanuu harkuun hin sodaadha waan tana. Ayyaa. Dhabamsiisi mee naasiin. Ayyaan na dhageeffadhu. Yeruma takka na dhageeffattee. Wanni si dhageeffadhu takka Ati hin jirtu. nama- Ati shayxaana fudhattee kiisha kaattee lubbuu namaa baasuu deddeemta. Ani ilmoo guddifadha. Gurbaan namaa ilmoo guddifata. Maallaqni hanki kun samii haa seenu. Tamaam. An dhagee- Maallaqni duraan naa kan ta'e maallaqa. Samii haa seenu. Haa seenu. Maaliif seenu? Meeshaa isaa dhiibnee fiyyaanaati. Gurbaa namaa irraa olaabanii nu yaada. Ati nama hin dhageeffattu. Waan numaan kasaare. Maaltu si kasaarse? Ani hangaan isa kadhadhees beeka. Waan hin ta'es beeka. Obsaas hangaan qabu ofiin beeka. Garuu namni erga obsa dabre tan ture ammoo nama hunda Anamoo. Anamoo. sii miti. Warra fedhe hundaaf. Numa narraa gad deebisi kaan tana ni sodaadha. Ayyaan na dhageeffadhu. Laal. Yaa Rabbi. Ati gamana deemee Ati numa jeesoo fidatte kaa yaaddoo miti. Gad deebisi. Maaliif si ajjeesanii? Lubbuu wanni si ajjeesu maaltu jira? Maayii ol qaqqabdee na Ati amma maaltu gagarsiisa. si yaachisa? Maaltu si rakkisa jira? Ani takkan fadhu lubbuu namaatiif waan taphatu Takkan fadhu shayxaana kana anaaf wajjin jedhe ergaa dhokoisi dhokoisi narraa ani jaan harkuun danda'u waan tana ni sodaadha. Ergaa- Miraasi maallaqa isaa dhiisnee fi Ayyaan. Eessa yaana? asiyuun sodaadhee bargana. Maaliif nu sodaata? Ganaa ol garagalee mana si wajjin buluu bar. Eegaan tana Waan arge maal moo? ta'e? Waan maal ta'e? Tuni maal? Ani dhageeffadhu waan takkaan si hima. Walaa maarreen fedhuu, ka feetus, ka dhiiftus san dhimma keeti. Anaaf fedha amma booda hundumaa. Duba na jeesu Duraan si kadhachaan tureemi? Na kadhachuu na jeeftaare amma. Maal? Naarti. Anaan nadhoo jeemi inni nadhichi isaa amma haa gabba'u gaa. Hiik gadiin baasaa. Yaa Ayyaan na dhiisii. Ati maa rakkoo dura na hiita. rakkoo maal duratti hin siidha rakkoo irraan si dhorku jira. Ani caalummaan kiyyaa waa akkamiin jaabar. Ayyaan Ni yaasin mani yaana. na dhageessi. Ni yaasin mucaan fudhadhaati hulaa namaa dhiisiiti. Achi deem yoo kabajaa namaa qabaate. Eessa yaada? Bitannan jenne bitannan jenne. Bitannee Kalaas dhumatu. lubbuu namaatiin waan ati deemtuun tanaan maalleeni haa akka samii seenu. Lubbuu namaa jechaan oolin ati nuufuu yaanne namaaf yaadee Meenu. galte. Hay na baafattaan ammoo Ittiin baafadhu. dubumaa keessa deemtaree. Atun achi nan irraa deema. Ni yaasi. Ni yaasi ni yaana. Ayyaan ati nan beektu. Si beekuun akkami? Tolchitee nan beektu. Si beekuun akkami? Ani tun nama meeqa cicciibsitee jirti. Inni itti ida'amuu qaba. Erga dadhabe ati immoo qobsoo fi gaddisi. Daa'imni narraa boo'u jira. Mucaan narraa boo'u jira. Laal, ani mucaa kiyya kana wajjin safaaxaan Ayyaan akkamittiin si Tamaam. walii gala? Si hime duraanis. Si walii Ani mucaa kiyya kana wajjin Ani- safaaxaa takka hin fadhu. Boo'uu miti. Fuula guuruu isaan fadhu ni beeytaami. Hayya, Na duraa deemi. hiiqi nu yaasi ni yaana. Nu yaasi ni yaana. Fudhadhu mucaa kee, Nu yaasi. Fudhadhu. Yalla nu yaasi. Hayya nu yaasi. Nutti dhufa deemi nu yaasi. Gabbe. Eessa? Deem haa beekaa gurbaa namaatti ol hin deemini gabbee haa deemi. Amma daa'imni akka boo'u jira ni gartaa mucaan kun. Mee deem ol fuudhinaa fidi mucuma kana deemi. Hundi rakkoo ta'e. Si acha boo'u jira deem fuudhinaa fidi. Hundi rakkoo ta'e. Haa deem fuudhiitu manaa gaffiti deemi. Ani amma daa'ima miilaan. Deem fuudhinaa gaffiti. Ayi. Deem fuudhinaa gaffiti. Lubbuu namaa baatee kaate jirri lubbuu asii wal baasee kee. Waanuma akkamiin taateefuma akkam saadaan munneesiin hallu qaafattee kuttee abaarsuma akkamiin qabaan. Yaa Rabbi kiyyee. Mee goda kamtu na fuudha amman kanaan gagdiisa moo kanaan hin deemte kunnaan deemu kunnaan deemu mee ani goda kamtu na fuudha isaan dhaqanam. Yaa Rabbi kiyyee isumaan dhaqameen. Mee an goduma kamtu na fuudha mee kunnaan deemu kun isin deemu mee ani isaan dhaqamu goda kamtu na fuudha akkamiin ta'an. Yaa Rabbi ati kana baasu na baasi jidduu. Mee qulfii gurbaa qollaftee fidi ati. Sirraan banu qulfiin gurba kan mucaa namaa qollaftee azzeelaan baasii darbi gad darbi. Ee? Azzeelaan qulfii gad darbeeyyee. Fidi gurbaan namaa as keessa bishaan fadhaa bishaaniin kan naaf azzeelaan qulfii gad darbi. Sirraa hin banaanii addaabiin akkami gaa ilma Oromootii mucaan kun maal wal goota waa xilaata kee hin taane. Fidi qulfii. As jalaan gad darbi. Darbi as jalaa hordoftoota kabajamtoota kiyya qulfiin akka nu didee rakkadheen jidduu tana waan hin godhu hin beeku nagaatti.